پریزیدنتی یونیورسیتی مددولابو دکتر احمد کلیل یونیورسیتی مددولابو ارگم اکبیات تیکی نمی کن بروف برسیسو قرنوف تجاجل حواسا بخشوف اب تجرق اجرود اجرن کارورا وگا کورانی بافته حجیوان گرگو دومت مانی تیکی نمی بروف برسیسو قرنوف قرنوف حواس تجاجل اگی سورت سوچی بلا تاسا جرا مول انی یونیورسیتی که نکابو برا کمالا مافی تیکده میلاما مکلاکوس biya keenatti yuunivarsiitiiwwan Itoophiyaa keessa jiran rakkoo hawaasaa hiikuu danda'an shan keessaa tokko ta'uudha. Kaayyoo kana galmaan ga'uuf kallattiin guddaan irratti xiyyeeffanne hariiroo qooda fudhattoota keessattuu biyya keessas biyya alaas jiran kallattiin hojii baruuf barsiisuu fi hojii qorannoo irratti hirmaata wajjin hojilee qonnaa tuurizimii fi seektara fayyaa irratti godinoota baaliif ollaa jiran irratti hojjechaa jiru kan fakkeenyummaan ibsaman tahuu eeraniiru. Dr. Ahmed waliigalteen yuunivarsiitii Zaayid waliin mallatteessan qorannoo saayinsawaa gadi fageenya qabu geggeessuu fi muuxannoo gaggaarii wal jijjiiruuf ni tumsa jedhan. Kaayyoon waliigaltee kana akkuma beekamu naannoon keenya qabeenya guddaa qabaatus qabeenyi guddaan qabu kun tokkoffaa hin misoofne lammaffaa immoo hanga barbaachisuun qoratamee adda bahee gara bu'aatti jijjiiramuu hin dandeenye. Kana keessa qabeenyi qonna irratti qabnu, qabeenyi kunuunsa qabeenya uumamaa irratti qabnu, humni tuurizimii irratti qabnu, humni qorannoodhaan fayyaa irratti qabnu hundi isaanii bahanii itti fayyadamuu waan hin danda'iniif dhaabbilee gurguddoo akkanaa beekamtii addunyaa kana qaban wajjin tokkoffaa barumsa kana babal'isuu irratti advancing knowledge barumsa babal'isuu irratti lammaffaa qabeenyuma qabnu kana qoratamee gara misoomuu danda'u irratti waliin hojjechuudhaaf kallattiidhaan waliigaltee kana kan mallatteessineef. Waliigaltichi hojii qindaa'aa yuunivarsiitichi qabeenya uumamaa heddumina lubbuu qabeeyyiif qonnaa ceesisuu irratti hojjechaa jiru utubuuf humna tahaa kan jedhan ammoo pireezidaantii itti aanaa dhimma qorannoo tajaajila hawaasaatii fi ce'umsa teeknoolojii Dr. Hassan Shifaati. Yuunivarsiitiin keenya hanga dhaabbate ammoo waggaa 15 bakki yuunivarsiitiin kun itti argamu ammoo qabeenya uumamaatiin kan badhaate naannoo tuurizimii. Akka Dirree Sheek Huseen, Soof Umar, gaarreen Baalee fa'aa keessa jiruu fi naannoo kana qorannoon baay'een hin geggeeffamu. Haga ammaa sirriitti jechaadha. Nullee tokko tokko haa jala qabnu malee. Kanaaf isaan wajjin taane qorannoo garaagaraa geggeessu. Akkuma duratti kaasee tokko ce'umsa teekinooloojiiti. Teekinooloojiin gurguddaan isaan bira jira. Yuunivarsiitii Ziyaad kana jechaadha. Isaan biraa beekumsa ishee ergoon isaan waliin qorannoo gaggeessinu ce'umsa teekinooloojii illee nu dhufa jechaadha dhumarratti jechaadha. Kanaaf kaayyoon guddaan addaa kan mallatteessine. Pireezidaantiin yuunivarsiitii Zaayid Piroofeesar Kilaayitoon Maakeenzii waliigaltichi dhimmoota misooma barnootaa qorannoof ce'umsa teekinooloojii irratti waloon hojjechuuf tumsa jedhan. Dabalataanis walitti dhufeenya obbolummaa uummattoota biyya lamaanii barootaaf turee daran cimsuuf shoora olaanaa qaba jedhan. Hayyoota yuunivarsiitichaa sirna waliigaltii mallatteessuu kanaarratti yaada kennan keessaa Dr. Mohaammed Jamaal waliigaltichi muuxannoo gaggaarii naannoo misooma barnootaa, injineeringii fi tuurizimii irratti jiran wal jijjiiruuf tumsuun cinaatti sadarkaa yuunivarsiitichi muuxannoo idil addunyaa qorachuuf qabu guddisuu keessatti shoora olaanaa qaba jedhan. Yuunivarsiitiin kun biyyi itti hidhamu waliin godhe kun biyya agartanii tuurizimiidhaan beekamtu Arab Emireetichaan biyya Arab Emireetii jedhamtu kun biyya tuurizimii guddaadhaan beekamtu Itoophiyaan illee akka biyyaatti Oromiyaan yookaan immoo Baalee immoo. Qabeenya guddaan isiin qabduu fi ganaa misoomsuu barbaaddu kun qabeenya tuurizimiiti. Kanarratti fedhii guddaa qabna. Amallee qonnarratti intarastii guddaa qabdi biyyi sun. Nullee qonnarratti fedhii guddaa qabna akka yuunivarsiitii keenyarratti illee kan lamaan waliin hojjenne jennee yaadna. Walitti dhufeenya keenya kun yuunivarsiitii biraatiin wanni adda godhu maali? Lamaan keenyayyuu yuunivarsiitii intarastii wal fakkaatu qabnu. Biyyoonni keenya intarastii wal fakkaatan qabanii waan kan lamaan walitti cimsine dippiloomaasii biyyattiin keenya gara dippiloomaasiitti waan hojjetamaa jiru kana immoo gara akkaadaamiitiin kana cimsine jennee kana walitti qabnee deemaa jira. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Baaleeti.